Dhaggeeffattara kan micciiramtee gurra keesseen dhaggeeffate wanta akkan jiru. Eenyu balbala bane? Anaatu bane haa. Maal goone? Maaliif jirta ree ati akka biraa? Namni akkaawuntii baandii godhate kun eenyu inni qoye? Baandii? Eenyu tokkotu akkaawuntii baandii godhate? Baandii godhate jechuun wanti jechuudha. Deactive godhate. Deactive godhate jee egaa baandii jechuun bargubate jechuudha. Kompiitaroota keessaa tokko dhabnee jirra. Geemii asliitii fi Oh my God. Namachi qulqulluu. Hi Biiftuu, thank you so much. Galatoomii lubbuu. Biiftuun miira keessa galtee lolaarti. Si dhiisuunis adagaadha. Giiftii geema guddaa qabna akka Kaayiroo, gamtaa Kaayiroo kibbaa fi lixaatti. Akka Kaayiroo gamtaa Kaayirootitti. Maabuuba bannaatish miidhamta dhiisin lubbuu Waan naa kannaa jirtan kana walitti qabaa dooktariif giiftii guddaa kan nurra jiraata. Tokkicha dhiisatillee miidhamtaa dhiisaanii miidhamtanii. Innaa maaliif jirta my sweetie? Abiibti maaliif jira na jibbisiisee live irratti deebi'e. Maal si jibbisiise? Mana buluun na jibbisiise. Kottu ree. Maal godha inshallah alga lafatti isinii qabaan warra koomentiin na seetamaa. Biyaans fandishaa nuuf goota waan birallee yoo hafe. Abiibti warra TikTokii seetaa warra asirratti buna isinii danfisee algaa lafatti isinii qabee hirri warraa isin kaasee isin raffisee jira. Biyaans fandishaa nama dhibu bar qallaaliidha. Zayituma irra keessee sogiddatti naqxee akkasitti boqqollootti naqxee dhaadhaa gisee jiirraa guusta. Samadi hin nyaanna, samadi hin galta. Ani immoo buna danfisa. Sii tahee? Wallaahi. Wallaahi laaziim. Abjuu tolfatte maashaallah. Shukran. Shukran. Abiibti dheengadda mana makii keessa hojjetaa jirta jedhanii namni akkanatti akkamitti hojjette birrii meeqan hojjette jedhanii kafna godhanii mana kan kee keessa maal hojjedhu. Ayyi maal tokko siin jee mana maa keessa hojjette siin jaan duuba ati sitti dhaga'ame moo? Ee dabbaa kee argine naan jedhan achitti. Sitti dhaga'ame? Ee kaa. Maa sitti dhaga'ame dur jirtii saayibni wal gargaara. Abiibti ilaala saahibummaan qabnu bakka tanatti dhiifama narraa ta'e. Yoo sanuu ee algaa afuu kilaasii keessa akkas akkas jette rakkoo qabu. Maaliif hafta kilaasii seentee sila? Ee kaayuti saahibni seemaa inshallah algaa saahiba saahibtitti sirreessu nama jiru ma rakkoo qabu. Ay aybiidha kun. Kushiina xaraguun aybii miti meeshaa miicuun aybii miti kilaasii kan kee qulqulleessuun aybiidha wallaa. Ni ta'u siree abbummaa isa jijjiirataa beekti. Miistira hedduu jira mana siree. Mistiroo jedhan maqaan namichaa. Misraa jedhan maqaan intalaa. Ata ammaa deemtee rafne inshallah maal godhuu teettaas. Ganamaa barbarii. Bifti jaarsi jala kaatee teettee naata inni deebiraa kanas siin jedhee. Haadha tiyya akka duraanitti akkana guyyaa rafee halkan ka'u sun hin jiru bar. የኔ ናት በጊዜ ነው የምነሳው በይ ቁርሲን hojjedhaa maal seete isaa haadha faaxee jaarsa walqixan ka'u jaarsa duran ka'a ምን አይነት ነገር ነው? Abiibti guyyaa tokko tokko shiroo misiraan dhabin distii keessa. Walqixa kaaneetitii gisee inni fuula dhiqatu kushiinaa keessa gaffii gaasi dura ka'eeti lakka rabrab godhee cassacas godhuu qaba maal tateeti. Casacaasii noo maal inni lafeetiyya. Libaana tagaadhati ምን ማለት ነው? Guyyaa hundaa libaana ta'u. Killee kudhan cabsitee nyaatti siinaa jira. Abiibti Oromoon nu keessaa nyaatti eessaa nu keessa dhaabata abiibti 20 nuun xiqqaata. Ishi killee. Dhiirtana ganama Feesbuuka gubbaa irratti hin arga. Wallaan. Way gudii. Sana hundatti cabsee bitte. የገባ ያገለግላል። Alafaati haadhati yommuu itti godhe distii qabattee shiboon dhiquu jirta fakkaatta malee waaqillee gara galchaa jirtan fakkaattu. Habibti bichaa ta'e qoy. Alafaati maqaan kee amma bikka argatee haadha faati. Wallaahi gubadhee qoyne. Faatush dhibee si qarqaaru. Mee qoy rabbi dhimma na gargaartaan. Wallahi kublaan du'ee dhiifama garuu wayii. Ati gaafa du'e illee otuma ati kolfi kana qarbii keessanii deebi'a. Amma kooflu baay'een jaaladha dhiifama. በጣም መሳቅ ወዳለሁ። Si mure maal na mure na gube disti na gube. Akkuma raamaa distii guddaa affeetee hadha killee. Wallaahi akkuma raamaa asirraa baddee san Suudaaniin fuudhee. Auzubillah eega mucattii sanii dubartiin gaafa heerumte nama batti. Inni lafa biratti gahee faallaadha. Habibti beelii laxna godhe. Haa ta'u obsee taa'aa bara. Maal shaka shaka gootan? Maal shaka gootan? Sumaatu shaaka godhu jira. Ay gurri maal na dhagaye? Sireedhaa siree sagalee siree. Haadha faaxee faras magaalaa nutti gara gaggalchaa jirta suuta jedhe. Sagalee siree dhagaye. Killeen tun hin xiqqaatte wallaahi. Hin xiqqaatte killeen. Illee abbaa 15 cabsitee bara. Habibti 15 maal ilaali? Takkittiin akka keetti ilaali. Shii kudha bar ilaali. Innaa 15 cabsitee ammas itti ta'uu deemtaa? Wallaan xiqqaatte. Haadha faaxee nuti furdina kee kanaan. Sanuu ilaali. Sanuu distii walakka qabate. Abbaa 10 mi eessa kute duba? Keessan jiru bara. Maadri wallaahi. Distii illee walakka nyaatti.